Qaraayisa Sheekh Hassan jechuudha. Sheekh Hassan kana Rabbi rahmata haa godhuu fi South Africa du'ee mana kana qaraayisu ture, ruumu tana keessatti asitti qaqqaraa'aa jechuudha. Odumaan qara'uu tafsiira foddaaraan hin caqasaa. Warri keeysaa warra gartee warra jajjaba, warra maallaqa kafalu. Nuti gaafas maallaqa kafalluus hin qabnu. Gandarra gartee qaariyaa ganda namaa faa bullaa, ganda namaatti waa nyaannaa, uumaan qabnu. Haa ta'u, duuba foddaarraaniin caqasaa baradhe. Kitaaba quraanaa san afaan Ingiliziitiin qabu, tafsiira jechuudha. San namni naa bite shilingii 700tti ni yaadadha, nama naa bite sanuu. Foddaarraan qara'uu ture. Odumaan jiru fiqiis, arabiyyaa, nahwaas, tafsiiraas, buluugaas, hadiisa adda addaatis gartee isarra barannee, eegasii Sheekh Mahamad Waadoo irratti illee baradhee jechuudha. Sheekh Alii Kaakumaallee yeroo takka takka gizee inni tafsiira wanni qaraayisuun teenyee dhaggeeffanna, asrii booda teenyee akkama gartee mustami'e. Duuba odumaan akkas jedhu 2003 akka gartee faranjiitti bara 2003 maktabaa Hassaan takkaa jira karaa jaha kana. Nama sheeka Soomaalee aalima guddaadha. Maktabaa isaa tanatti muxaalaa godha hedduu. Abu Daawud kana hadiisa da'iifaaf sayyaa adda guuruudhaan, Tirmiziis, Ibnu Maajaas, Nasayis hedduu wayita gartee sheeka jala sunana wayita barannu hadiisa kana da'iifaaf sayyaa adda guura. Odumaan ja'uutiin aboo maalii dubbiin tun je'ee 2004, 5, 6 irratti aboo nuti maktabuma tana yoo bananne yoosa kitaabaas hin qabnu, kitaabaas kanuma namaa qaraana. Bituu hin dandeenyu jechuu qaaloomina irraa. Kana duuba ijoollee kitaaba qabdu irraa oli gugguurree ganda kana keessatti maktabaa usnee, mana kireessinee, dirgimi itti goone kitaaba jechuudha. Naafi hangaasa hangaasuu amma Siyaatil jira. Hangaasuu gartee naaf inni bannee kiraasutuma kafalluu dadhabnee 2006 warri Ameerikaa kun anaa gartee asrii as duuba ijoollee qaraasu, dubartii qaraa'isu, asrii asii qaraa'isuu eegale. 2006 akkaataan ani itti darsii eegale jaamos kanatti gartee dardara kana walitti qabeetiin gorsatti kanneen odumaan xiyyaafuu qara'u jechuudha. Abooni qaraatan moo qaraatan ilmi ni barattanii mi'ee isin cuftii qophiidha ee qophii ni qaraanaa jiran 2006 beek 2006 akka faranjiitti jechuudha. Jaamoskitti kana duuba sheekottiin teessee Shee Muheddin Faajii atum Shee Abdii Huseeniif Shee Abdii Shee Muheddin atummaan qaraayisii eegalii jiran, atummaanu dardara kana atummaan qabii jiran. Kanaan duuba 2006 asitti bara 2006 asitti qorqorroo tanaa jira, qorqorroo tana guutee dargaggeessi kun salaataas dhaabbadhee salaachi garsiisaa tafsiira qaraayisuu eegale. Odumaan akkasii qaraayisuu warri Ameerikaa kun sababaan itti gartee qilleensarra bahee ni mudee amma. Sababaan itti qilleensarra bahee saahiba kiyya tokko jira, Jamaal ni beeyta. Jamaal ijoollee sheekaa ta Minisootaa jirtu. Baharuddiin ni beeyta. Ahla zikrii obboleessa ahla zikrii santu Baharuddiiniitu na dawwale. Oduun an dubartii qaraayisuu gaafa san MTN jedhaniiti firii laayina. Hanguma feete haasoyta. Laayina saniin gugurgurammaa san gugurguraatuma qaraa. Kana duuba narra dawwalee, aboo si dhagee siin dhaggeeffachuu fedhaa, tafsiira qaraasuu jirtaa mi'ee, tafsiira kee kanaan caqasuu fedhaa jee, haa caqasi. Inninis nama lama fide, sadi, afur, warri laayinaan qara umma nam 10 ta'e. Ameerikaa irraa jechuudha. Oduma jaaniiti nama 20 ta'anii muwaadaraas nu godhii nuus qaraayisi jan. Tafsiira telefoonaan qaraayisuu eegale. Yeroo duraa telefoonaan qaraayisuu eegalle. Eegas booda gartee warri Paltalk qaraayisu immoo nu dura jiranii, Paltalk takka seeneen beekon gaafas. Eegasii gartee wanni irratti koompitara nu bitanii ol baane. Kana gaafni asitti maktabuma irra deebina, mataan irratti deebina, ni gabaabsina. Maktabaa tuuta bara 2008 gaafadhee maktabaa tana Abbaa Abdurrahmaan Yusuf jaaniini, Rabbi rahmataa godhuuf ni du'e, waqfii sii kannaanaan jee. Mana kana yaa wanni kursii keessa ta'a yaaboo naa kanniin jee, maktabaan godhaa maqaa keetiin rakkatabaan jeen. Waqfii abbaa keetiin naa kanne. Alaa kulli haal maktabaa tana akkasitti waqfii tana duuba barumsi gartee ani gaafii nan qaraayisuu eegalee irraa har'a meeqa, 19 miti, amata meeqa, amata 13 daawaa fi barsiisuu irratti hangas akkasii jirraan jee. Maasha Allah, jazakallah khairan. Dubbiin Sheekh Anwaar umriin isaanii ijoolleedha, qeeroo jennaan silaa biyyi teenya taate. Ammoo tajaajilli hawaasaaf kennan isaanirra guddaadha. Rabbiin barakaa keessatti haa godhu. Umrii isaatii fi barnoota isaatii fi waa hunda keessattuu Rabbiin barakaa isaa haa taasisu jenna. Warra dhaggeeffatee fi ka barsiisu, warra fayyadamu walumaanuu Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan Islaamaa, qophiin teenya taa iyyaafannoodha har'aan tanaa. Masgiida karaa lamaa, maktabaa Sheekh Anwaar, tafsiirri keessaa hoo kitaaba biroo hunda daranillee tafsiirri yeroo hunda irraa deemu, namni hoggaan biyya Ameerikaas haa ta'u biyya adda addaa jiru.